بسم الله الرحمن الرحيم. الرعيل النووي. الحديث التاسع، حديث سيدنا فجر 40 سنين قال أجرا ولا 40. لو سقافة المدن السنين زيتو 40 ما يبدو الآخرية كان تاني karaa kana dalle garuu amma irraanfadhee kan ta'an. الحديث التاسع، حديث سيلفارا، عن ابي هريره عبد الرحمن بن صخر، ابا هريره رئيس سي اوديسا، عبد الرحمن بن صخر رئيس اوديسا. عبد الرحمن بن صخر يقول ابو هريره كان abbaa adurree jechuun Abu Hureyraa jechuun adurree takkaan deddeemata yeroo re'ee tiisu fa'a saniif abbaa adurree jedhanii itti baasa. Jala deddeemti malee inni adurree dhalee miti. Tokko waan jedhan siin sodaadha jee, maaliif abbaa adurree siin jedhan, adurree dhalee laata jee sodaate. Maqaan isaa Abdurrahmaan bin Sakhr. Inni kun saxaaba rasuula keessa nama hadiisa akkaan haffade, ka rasulilleen du'aayii godhee qoma isaatitti akka hadiisni qabatu, hadiisa hedduu rabbi isaa fasiise. Namni na caalu hin jiru Abdullah bin Amrii malee jedhe. Abdullah bin Amrii qofatu saxaabarraa na caala jedhe hadiisa beekuudhaan. Akkamitti jennaan, فإنه يكتب ولا أكتب، inni ni katabataan hin katabadhu jedhe, achi na caale. Namni katabatu nama caala jechuudha. لأنه mataan ni irraanfataami isa mataa ammaa kana fa'a wanni hedduun itti heddummaatti, kalaaffisiin itti heddummaatti jechuudha. Hayituun ammoo waa wahii qabata, yeroo inni xiqqoo achi siiqoonni biraa fooqii magaalisaa tana fakkeessa, haqa fooqii gaarisaatiif wanni fooqii gaarisaa jala yaa'ulleeni shabaaba kana uumamaa keessa hayturraa hibe. Duuba nama akka malee shabaabummaadhaan ormaatame haga uf kittaanuu barbaachisu akkatti yaani kolaasu. Maaliif waan fuudhuun dhabe jechuudha. Dardarummaan hiyyummaan beeytu hacuuccee lafa qabdi, uf kolaasu malee jee lafaa ka'e. Lakki ofirraa uf dhiisi jeen garasuun yoo gartee uf kolaastellee wanni si qaddaramte numa taati jeen, akkasitti uf dhiisa jechuudha. Boodarra gara rabbi isa furee kondattu boodarra aangoo argatee minumaa. سمعت، قال نجد، قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي إنك يقول كيف ما نهيتكم عنه وان الرئيس الدورج فاجتنبوه الرافقاتا. ما نهيتكم عنه وان الرئيس الدورج فاجتنبوه الرافقاتا. ما نهيتكم وان الدورج عنه وان سنرى فاجتنبوه وان سنرى فقاتا. دبينا كما برسي حرام جنان حرام جنان تمنا حرام eenin beeka, haraamtullee eenin beeka, garuu maal goonare kana ijaa barbanii dhaatama maal wanni godhan, maal goonare, maal goonaa, maal numa dhiisan, duniyaa filatanii akirarra. Haraam ta'ullee ni beeyna, ee maal goonare, macasiyaan ijaamsite eessaa qalbiin jiiti, summiin ija guuramte, ija guuramte, ija guuramte, eessaa ijji rabbiif jecha booti. وما أمرتكم به وان أن اتسن أجج فأتوا دلقا منه وان سنرى دلقا ما استطاعتم وان دنديسني، وما وان أمرتكم إسن أجج به وان سنت فأتوا دلقا منه وان سنرى ما استطاعتم وان دنديسني، وما وان أمرتكم إسن أجج به وان سنت فأتوا دلقا منه وان سنرى ما استطاعتم وان دنديسني. فافعل. Fa'atu jechuu kana faf'aluu ja'a. Fafa'aluu. Fa'atu jechuun ma'anuma faf'aluu san, faf'aluu leen dalagaa jechuudha. Waan dandeessan dalagaa jedhe. Waan danda'an dalaguudhatti shari'aan teenya nu ajajje. Nama miila hin qabne dhaabbadhu salaatiin jettuun laamsha'u. Ammoo yoo miila qabaate ni danda'a waan ta'eef dhaabbatee salaatuun dirqama. Nama hajjii hin qabne, nama horii hin qabne deemi hajjii godhi jettuun, miilaan deemiti caccabin jettuun garaa kana. Dandeettii waan gartee nuti itti qabnutti nu ajaje, sanitti dirqama nu godhe. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم، فإنما أهلك كمن ليس كهلاك الذين إسانوان من قبلكم إسنين درا، يهودا ونصارى. Wanni halaake jechuudha maali? كثرة مسائلهم، heddummina مسائلهم gaafii isaaniiti. جمع مسألة ما يسأل عنه. Heddumina gaafii isaaniiti. Wama ittiin dalayne gaafataa oolan. Itti dalagu osoo hin ta'in moromuuf. Sijaaraa bulu godhaatuma, sheeka, sheeka, dhaabbadhu, sijaaraa tun haraami amma siin jedha. Ee, haraama kun jetteen boo maaltu haraam siin, maaltu haraam godhe. Warra akkas haasa'u jira bee. Namni gariin nama akkasiiti, nama fitnaa. Maaf gaafata ree? Si kallafuma san mul'ifatuuf gaafata malee waan biraatiif miti jechuudha. Duuba jidaalaaf, moromeedhaaf. كثرة مسائلهم واختلافهم، waldhabuu isaaniitu isaan halaake. واختلافهم، waldhabuu isaaniitu isaan halaake. على أنبيائهم، ambiyoota isaaniit irratti. واختلافهم، waldhabuu isaaniitu isaan halaake. على أنبيائهم، ambiyoota isaaniit irratti. Ambiyoota irra waldhabuu jechuun maal jechuudha? Gariin ambiyootatti amanee gariin ambiyootatti kafruutu isaan halaake. Duuba ambiyaa warra dideetu halaakame gaa. Ka ambiyaa ee jedhe sun hin halaakamne, halaaka jalaa bahe jechuudha. Dubbiin shari'aa silaa wama lameen kana jechuudha. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه, achumatti stop, dhaabbadhu. وما أمرتكم به فأتوا منه, uma san dalaga. Hangasuma laal, waan Rabbiin dhorkerraa fagaatu, teessa ajaje dalaguu, jannata fiideetuma seenu malee wani biraa jirti? Uma lameen tana dadhabutu jahannam keessatti nama affeela jechuudha. رواه البخاري ومسلم. Mee namni duraan arba'iinan qaree, arba'iina qaree, takkuun qaree si meera nu deebi waan nama qaranii. عن أبي هريرة عن عبد الرحمن بن صخر قال نجي رسول الله صلى الله عليه وسلم، سمعت رسول الله، رسول الله يجي يقول خجو ما نهيتكم، waan irraa isin dhoorge jechuudha. عنه، waan san irraa، فاجتنبوه، irraa fagaadhaa. وما أمرتكم به، waan ammallee isin ajaje، فافعلوا، dalagaa jawatu. منه ما استطعتم، waan dandeessan jechuudha. Waan san irraa waan dandeessan. إنما أهلك، kaballeesse، الذين gartee warra من قبلكم asin dura, Yahudaa fi Nasaaraa، كثرة مسائلهم، heddummina gartee sanatti. واختلاف ammallee waldhabbii isaaniitti. على أنبيائهم، ambiyoota isaaniitti. Taatee jirta. Karaan eenyu si beeka kan?